obboleettiin kiyya afaan keenya afaan biyyaa haa ta'u jennee waan gaafanneef manni barnootaa nurratti cufamee jira kan jette bara kana keessa kun ta'uu isaatti hin gaddina. Afaan kun afaan kabajamaa uummata bal'aadhaan dubbatamu afaan guddaadha. Kamis haa ta'u kam inni mana barumsaa arra cufuu soo jiraate nama dogoggore nama karaarraa kaate jaallannes jibbines afaan Oromoo afaan biyya kanaa hin ta'a. Kanaaf qabsoofne hunduu kanaaf qabsaa'e eenyu irratti fedhuun barbaannu eenyu dirqiin akka inni fudhatu hin barbaannu walii galteef wal jaalalaaf amantaan afaan sabni guddaan dubbatu waan ta'eef afaan biyyi kun itti tajaajilamu akka inni ta'u yoo ta'e cubbuun qabu yakkummaan qabu badummaan qabu kan immoo akka inni fiixa ba'u kan hojjennu ta'uu keenya ibsuun barbaada.